Qaamni saalaa jaalallee koo waan xiqqaateef jechan jaalallee koo dhiisuufan deema. Utuu baay'ee ishee jaallatu, utuu baay'ee ishee kunuunsu, yeroo wal qunnamtii saalaa goonuu isa qofatu narraa sirbee bu'a malee ani guyyaa tokko illee natti bu'ee hin beeku. Amma kanan si jaalladha jedhanii waan ittiin waliin ibsuun danda'amu keessaa tokko yoo jiraate wal qunnamtii saalaati. Abbaa manaan koo haadha manaa lammaffaa anarratti fuudhuuf deema. Haati manaan lammaffaa inni fuudhu kun immoo waan isin dhibu hiriyaa koo ishee duruma isaa anaaf isa walitti nu fiddedha. Gaa'ela keessatti wal qunnamtiin saalaa waan guddaadha. Waan akka salphaatti ilaalamu miti. Ani aarii isaa hiriyaa abbaa manaa koo kanaa wajjin irra deddeebiidhaan wal qunnamtii saalaa raawwadheen jira. In ulfaata guys. Baay'ee ulfaata dhugaan isiniin jedha. Baay'ee dhimma ulfaataadha dhimmi kun. Durbummaa koo fudhachuu hin dandeenye jaalalleen koo maal anaaf wayyaa? Maatiin koo anaaf jaalallee koo adda baasuuf baay'ee dadhabaa jiru. Abbaa manaan koo dubartoota adda addaa wajjin akka ciisu nan beeka. Hiriyaa dhumti keessan kaleessaa isiniif abbaa manaa keessan walitti isin fiddee gaa'ela ijaarrachuuf sababa isiniif taatee haadha manaa lammaffaa abbaa manaa keessanii taatee yoo dhufte maaltu isinitti dhaga'ama? Jaalalleen baay'ee jaalladhuun qaba. Jaalalleen koo kunii durbummaa koo fudhachuu hin dandeenye. Isaaf ulfaa'een ture. Harmeen koo naasuudhaan na jalaa duuti jedheen ofirraa baase ulfa sanaa. Sanyiin isaanii budaadha jedhu namoonni naannoo keenya. Kanaaf iyyuu ati isatti heerumtee jennaan maqaatu nu bada. Qaamni saalaa isaas xiqqoo mini. Garuu yeroo ma'ana bira ga'uu dafee dadhaba, dafee laafa. Harka fuunee akkam jirtu kabajamtootaa fi jaallatamtoota daawwattoota koo bakka jirtetti nagaan keessan naaf haa baay'atu. Egaan guyyaa har'aa viidiyoo kan biraadhaan deebi'ee isiniif dhufee jira jechuudha. Guyyaa har'aa immoo kan hin qabadhee isiniif dhufee utuu isin ta'ee maal gootu yaada jedhudha jechuudha. Kan hin qabadhee isiniif dhufee daawwattoonni koo baay'een isaanii kan isaan naa barreessan yaada isaan hordoftoota kee biraan nuuf ga'i. Hordoftoonni kee dhimmi akkasii utuu isaan mudate maal godhu? Maal akka isaan godhan isaanirraati yaada isaanii barbaanna. Dhimmi keenya kun namoota baay'ee bira yeroo ga'u maal fakkaata? Yaada jedhu qabadheen isiniif dhufee jechuudha. Yaada hordoftoota kootii tokko lamaan isiniif hin dubbisa asirraati jechuudha. Dhimma isaanii kana immoo akka dhimma keessaniitti ilaaltanii yaada isin utuu dhimmi akkasii isin mudate maal gochuu akka qabdan koomentii irratti tokko isaaniitiif barreessitu jechuudha. Viidiyoo kana amma dhumaatti ilaaluun baay'ee isin fayyada. Waan baay'ee irraa barattu jechuudha. Dhimma salphaa miti. Dhimmi ani har'a qabadhee isiniif dhufee hundumti keessan namoonni chaanaalii koo haaraa taatan subscribe gochuun hamma dhumaatti ilaaluun akkasumas immoo like gochuun yaada mataa keessanii koomentii irratti akka naaf barreessaa na hordoftan kabajaaf jaalala obbolummaatiin isin gaafadhaa jechuudha. Ulfaadhaa galatoomaa irra deebiidhaan nagaan keessan bakka jirtanitti naaf haa baay'atu. Jalqaba irratti guys yaada nama tokko qofa waan hin taaneef yaannin asirratti dhiyeessu jechuudha. Yaada nama baay'eedha waan ta'eef tokko isaaniif koodii mataa isaanii kenneefiin jira. Koodiin an kenneef kuni amma fakkeenyaaf obboleettiin ani jalqaba dubbisu kun koodiin ishee 01dha. 01 jechuudha. Kanaaf yeroo koomentii barreessitanii fi 01 dursuudhaan yaanni koo kanadha. Dhimmi kee kun yoo anaan na mudate kanadha wanti hin godhu jettaniitu obboleettii keenya kanaaf barreessitu jechuudha. Gara yaada keenya jalqabaatti darbina. Na wajjin jirtu miti? Subscribe gochuu akka hin daganne, like gochuu akka hin daganne, koomentii barreessuun baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Obboleettiin keenya tokko yaada baay'ee ishee dhiphise tokko akkasittiin sheerii nuuf gooti. Amma dhumaatti na hordofa. Qaamni saalaa jaalallee koo waan xiqqaateef jechan jaalallee koo dhiisuufan deema jetti. Qaamni saalaa jaalallee koo waan xiqqaateef jecha jaalallee koo dhiisuufan deema. Maaloo obboleessa koo yaada hordoftoota kee naaf gaafadhu. Rakkina guddaa keessan jira. Anii fi jaalalleen koo kun ijoollee naannoo tokkooti. Waliin guddanne garuu ani isa dura jaalallee nan qaban ture. Jaalalleen koo jalqabaa nama qajeelummaa qabu mini. Jaalala dhugaas nama anaaf qabu hin turre. Durbummaa koo barbaadee akkanatti dhiyaate afaan guutee natti himee ture. Ana irrattis shamarran kan biraa akka haasofsiisuu fi dubartoota hedduu wajjin mana sireetii yeroo ba'u ija kootiin
irra deddeebiidhaan argeen jira. Kanaafuu yeroo koo gubuu waan hin barbaanneef jecha isarraa adda ba'e. Jaalallee koo isa lammaffaa kana wajjin kan wal barre karaa obboleettii isaa ture. Inni ana dura jaalala waan jedhamu hin beeku. Obboleettiin isaa hiriyyaa koo waggaa dheeraati. Isheetu inni nama gaarii akka ta'ee fi aniif inni yoo walitti dhufnee baay'ee gammadduu akkan ta'uu natti himtee jennaan amanee itti seene. Inni garuu fedhii hin qabu ture. Eenyummaan isaa baay'ee nama ajaa'iba. Dhugumatti nama sirriidha. Waggaa 7 wajjin taanee jirra. Amma garuu mucaa kana utuun akka lubbuu kootti jaalladhu isa irraa adda ba'uuf murteesseen gara keessan dhufe. Iccitii isaa kana ana qofatu beeka. Qaamni saalaa isaa baay'ee xiqqoodha. Amma ammaattis utuu jaalallee hin qabatin kan inni ture sababuma kanaa akka ta'e irra deddeebiidhaan natti himee jira. Iccitii isaa maatiin isaallee hin beekan. Hiriyooti isaas hin beekan. Ana qofatu beeka. Yeroo wal qunnamtii saalaa goonuu isa qofatu narraa sirbee bu'a malee ani guyyaa tokko illee natti bu'ee hin beeku. Kun immoo gara fuula duraatti baay'ee na sodaachisa. Inni garuu ani isarraa yoon adda ba'e akka jiraachuuf illee abdii hin qabne irra deddeebiidhaan natti himee jira. Maaloo dhiphadheen jira. Maal anaaf wayyaa? Yaada keessan har'a baay'ee na barbaachisaa. Jetti obboleettiin keenya kunii jechuudha guys. Dhugaa dubbachuuf dhimma baay'ee ulfaataadha. Akka salphaatti waan ilaaluu dandeenyu miti jechuudha. Obboleettiin keenya kun kan isheen jechaa jirtu jaalallee baay'ee jaallattu akka qabduu fi jaalalleen ishee kun garuu rakkinni isaa utuu baay'ee ishee jaallatu, utuu baay'ee ishee kunuunsu, waan isarraa dhabde tokkollee utuu hin qabaatin garuu rakkoo guddaatu ishee mudate. Rakkoon ishee mudate kunis jaalalleen ishee kunii jechuudha qaamni saalaan isaa baay'ee xiqqoodha. Qaamni saalaa isaa xiqqaachuu irraan kan ka'e yeroo wal qunnamtii saalaa goonutti isuma qofatu gammadee isuma qofatu sirbee narraa bu'a malee guyyaa tokkollee miira kootti bu'ee hin beeku jetti obboleettiin keenya kunii jechuudha. Dhugaa dubbachuuf gaa'is dhimmi kun dhimma salphaa miti. Waan akka salphaatti ilaallee akkasumaan yookiin kolfinee yookiin koomentii barreessinee bira darbuu dandeenyu miti. Baay'ee dhimma ulfaataadha. Dhimma ulfaataadha. Gaa'ela keessatti wal qunnamtiin saalaa waan guddaadha. Waan akka salphaatti ilaalamu miti. Sababni isaa dhugaa dubbachuuf gaa'is wal qunnamtii saalaa jechuun kutaalee jaalalaa keessaa yookiin immoo qaama jaalalaa keessaatii isa tokkodha. Jaalala ofiillee kan ittiin walii ibsuun danda'amudha jechuudha. Amma kanan si jaalladha jedhanii waan ittiin waliin ibsuun danda'amu keessaa tokko yoo jiraate wal qunnamtii saalaati. Gaa'elli immoo wal qunnamtii saalaa irrattidha kan inni ijaaramu jechuudha. Wal qunnamtii saalaa irratti abbaa manaa fi haadha manaan akka gaariitti wal gammachiisuu hin danda'an taanaanii gaa'elli isaanii balaarra jira jechuudha. Isinii galee sababa kanaallee namoonni gaa'elli isaanii diigame lakkoobsa akka hin qabne baay'een keenya ni beekna jechuudha. Egaan obboleettiin keenya kunis dhimma akkasiitu na mudate. Jaalallee koo kana baay'een isa jaalladha. Anaafis akka wal nu barsiise obboleettii isaati. Obboleettiin isaa anaaf hiriyyaa koo waggaa dheeraati. Inni ana dura jaalala hin beeku. Jaalala waan jedhamu anarratti jalqabe. Sababni inni kanaan dura jaalallee hin qabaatinis yookiin jaalala keessa hin seeninis sababa qaamni saalaa isaa kun baay'ee uumamaan xiqqoo ta'eefidha jedhee irra deddeebiidhaan natti himee jira. Iccitii isaa kana maatiin isaallee hin beekanii, hiriyoonni isaallee hin beekanii, dubartii baay'ee sodaata naan jedhu siin akkamitti sitti dhiyaate naan jedhu. Maaliif dubartoota sodaatta jedhee yeroon gaafadhutti garuu inni kan inni natti himu ani iccitii amma kana ga'u baadhee ija isa kamiinanii dubartii fuula dura dhaabbadhaan naan jedha yeroo baay'ee. Anis eenyummaan isaa baay'ee na biteera, baay'ee na jaallata. Anarraa adda baanaan jiraachuun isaaf gatii akka hin qabne irra deddeebiidhaan natti himee jira jaalalleen koo kunii. Ani garuu baay'een sodaadha. Gara fuula duraatti akkamittiin nama kana wajjin gaa'ela dhaabbadhee gammadduu ta'ee jiraadha jedheen baay'ee gaaffii natti ta'a. Baay'ee dhiphadheen jira. Maal anaaf wayyaa? Jetti obboleettiin keenya kunii jechuudha guys. Dhugaa dubbachuuf dhimmi ishee kun dhimma salphaa miti. Utuu dhimmi akkasiis hin mudate maal gootu? Maal murteessitu? Jaalallee keessan kana hin dhiistu moo akkamittiin itti fufuu dandeessu? Tokkoffaa obboleettiin keenya kunii obboleettiin jaalallee ishee kunii jechuudha. Hiriyyaa ishee waggaa dheeraati. Hiriyyaa ishee waan baay'ee waliin dabarsinidha.
Obboleessa ishee kanaa wajjin kan ishee wal barsiistee eenyummaa hiriyyaa ishee kanaa waan jaallattuuf ture. Obboleessa kanarraa yoo adda baatee tokkoffaa hiriyyaa ishee waggaa dheeraa kana dhabuu dandeessi. Maatiin isaallee baay'ee ishee akka jaallatan natti himtee jirti jechuudha. Obboleettiin keenya kun baay'ee rakkina guddaa keessa jirti. Maal anaaf fayya? Itti dabalataan immoo obboleessi keenya kun si dhabeennaan jiraachuu hin danda'u. Kanaan booda dubartiin kamiyyuu gara jireenya kootii dhufuu hin dandeessu jedhee irra deddeebiidhaan sodaa guddaadhaan guutamee natti himee jira. Anis baay'een isa jaalladha. Garuu sodaa guddaa keessan jira. Maal anaaf fayya jette obboleettiin keenya kun jechuudha. Adaraa keessan dhimma kana akka dhimma keessaniitti ilaalaatii koomentii bareedaa, yaada qajeelaa fi dhuguma yoo dhimmi akkasii isin mudate maal gochuu akka qabdan koomentii irratti 01 jechuudha. Utuu dhimmi akkasii na mudateetii kana kanan godha yaada jedhu obboleettii keenya kanaaf barreessaafi. Yaadni keessanirraa jireenya obboleettii keenya gara fuulduraatiif baay'ee murteessaadha. Egaan guys ammas itti fufnee jirra. Amma immoo gara yaada obboleettii keenya lammaffaatti darbinaa jechuudha. Obboleettiin keenya kunis dhimma baay'ee ulfaataatu ishee mudate. Abbaa manaan koo haadha manaa lammaffaa anarratti fuudhuuf deema. Haati manaan lammaffaa inni fuudhu kun immoo waan isin dhibu hiriyyaa koo ishee duruma isaa anaaf isa walitti nu fiddedha jedha guys. Kun baay'ee nama dhiba dhugaa dubbachuuf. Maaloo baay'ee dhiphadheen jira. Maal anaaf wayya? Yaadi keessan irraa baay'ee na barbaachisa. Ani kan hin jiraadhu biyya Dubaay. Abbaa manaa koo kanaa baay'een isa jaalladha. Kanaafuu dubartii kan biraa wajjin isa sheer godhee jiraachuu hin barbaadu. Inni dubartii kan biraa wajjin akka ciisu utuun beekuu isa waliin ciisuun anaaf du'a guyyaa guyyaa natti ta'ee jira. Aniif inni mucaa tokko walirraa qabna. Mucaa isaa kanas jaalala gogaa qofaa isa jaallata. Mucaa keenyaaf kan dhiphatu, kan gargaaru ana qofa. Isa dhiisuuf hedduun isa jaalladha. Humna koo gararraa. Inni anaaf nama jalqabaati. Wacii baay'ees isatti baaseen jira. Garuu amma isa qofa utuu hin taane tokkoffaa nagaa koollee dhabaan jira. Hiriyyaa koo waggaa dheeraa kanallee dhabuufan deema. Isheen kana dura isa waliin kan walitti nu fiddee ofiisheef jettee inni dirqama fuudhuu waan barbaaduuf isheen immoo turuu akka qabduu fi inni amma fuudhee isheen yoo barbaachisaa ta'ee haadha manaa lammaffaa taatee akka itti heerumtuu hiriyoota isaa duratti waadaa akka seenteef hiriyyaan abbaa manaa koo natti hime. Ani aarii isaa hiriyyaa abbaa manaa koo kanaa wajjin irra deddeebiidhaan walqunnamtii saalaa raawwadheen jira. Hiriyyaan abbaa manaa koo kun isa irraa yoon adda ba'e akka ana fuudhuu natti himee jira. Ani garuu deebi'ee nama amanuun baay'ee natti ulfaatee jira. Kun immoo hedduu miira koo miidhee jira. Maaloo maal anaaf wayya? Maal na gorsitu jette obboleettiin keenya kuni jechuudha. Maaloo dhalli namaa garuu sadarkaa hin taane irra ga'ee jira guys. Dhugaa dubbachuuf obboleettiin keenya kun immoo rakkinni ishee irra ga'ee jiru dhimmi ishee mudate kuni dhimma baay'ee ulfaataadha guys. Dhaggeeffadhaa dhimma ishee gabaabinaan akkasittiin isiniif ibsa. Obboleettiin keenya kuni abbaa manaa qabdi. Abbaa manaa ishee kana wajjin mucaa dhiiraa tokko walirraa qabu. Abbaa manaa ishee kana wajjin kan wal ishee barsiisee hiriyyaa ishee waggaa dheeraati. Hiriyyaan ishee waggaa dheeraa kuni jaalallee abbaa manaa ishee turte. Hiriyyaan ishee waggaa dheeraa kuni jaalallee abbaa manaa ishee duraanii turte jechuudha. Egaan intalli kuni abbaa manaa ishee wajjin yeroo mucaa kana fiddee wal barsiistuu jechuudha. Yeroo sanatti jaalalaan akka wajjin jiranii fi inni dirqama dafee fuudhuu akka qabuu fi isheen heerumuu akka hin barbaanne amma dafee inni fuudhee garuu isheen barbaachisaa yoo ta'e dhuma irratti haadha manaa lammaffaa taatee dhufuu akka dandeessu hiriyoota isaa duratti waadaa seentee fi hiriyyaa ishee baay'ee jaallattu kanaa wajjin jaalallee ishee wal barsiistii jechuudha. Ilaalaa dhalli namaa ammam akka garaa jabaachuus danda'u ammam akka miira isaallee dabarsee gurguruu danda'u jechuudha. Kanarratti hiriyyaan koo kuni abbaa manaa koo kana fiddee yeroo ishee wal nu barsiistu eenyummaan isaa baay'ee na bite, baay'een isa jaalladhe, baay'ee na kunuunsa ture, baay'ee anaaf nama jaalala qabu natti fakkaata ture jetti obboleettiin keenya kuni jechuudha. Dhuma irratti abbaa manaan koo kun haadha manaa lammaffaa fuudhuu akka barbaadu yeroo ammaa kanatti natti himaa jira. Aniif inni mucaa tokko irraa qabna. Ani baay'een isa jaalladha.
Mucaa keenya kanallee jaalala gogaa qofadha kan inni isa jaallatu. Oomaa tokko godheefii hin beeku. Anatu dhiphataa fi anatu gargaaraanii, anatu qofaa koo guddisaanii jira jetti jechuudha. Abbaa manaan koo dubartoota adda addaa wajjin akka ciisu nan beeka. Hiriyyaa koo anaaf isa walitti nu fidde kana haadha manaa lammaffaa godhatee amma fuudhuuf deema. Ani aarii kanaa hiriyyaa abbaa manaa koo kanaa wajjin irra deddeebiidhaan ciiseen jira. Hiriyyaan abbaa manaa koo kunii yoo ati isa dhiistee ani sin fuudha jedhee waadaa naaf galee jira. Ani garuu irra deebi'ee nama amanuu hin dandeenye. Maal anaaf wayyaa? Dhiphina guddaa keessan jira. Adaraa keessan dhimma koo akka salphaatti hin ilaalinaa jette obboleettiin keenya kunii jechuudha. In ulfaata guys. Baay'ee ulfaata dhugaan isiniin jedha. Baay'ee dhimma ulfaataadha dhimmi kun. Yaaddaniittu ijoolleen shamaralaa bakka obboleettii keenyaa kanaa of kaatii ilaalaa dhimma kanaa jechuudha. Hiriyyaa baay'ee jaallattan qabdu. Hiriyyaa shamaraa jechuudha. Hiriyyaa waggaa dheeraadhaaf waan baay'ee wajjin dabarsitan. Hiriyyaan keessan waan baay'ee wajjin dabarsitan kunii jaalallee abbaa manaa keessanii duraanii turte. Eksi abbaa manaa keessanii duraanii turte jechuudha. Hiriyyaan keessan kunii yeroo sanatti heerumuu hin barbaaddu. Abbaa manaan keessan kun jaalallee ishee waan tureef yeroo sanatti fuudhuu barbaada. Utuu fuudhuu barbaadu jaalalleen isaa kun heerumuu waan hin barbaanneef hiriyyaan keessan kunii jechuudha. Heerumuu waan hin barbaanneef ati amma fuudhi. Dirqama fuudhuu qabda taanaan amma fuudhi. Ani dhumarratti haadha manaa lammaffaa ta'een dhufee sitti heerumaa. Jettee hiriyyaan keessan fiddee jaalallee ishee isinii wajjin wal isin barsiisti jechuudha. Yeroo kana isin immoo jaalallee keessan kana baay'ee jaallattanii mucaa godhattaniittuu fi baay'ee jireenya gaarii wajjin utuu jiraattanii hiriyyaa dhumti keessan kaleessaa isiniif abbaa manaa keessan walitti isin fiddee gaa'ela ijaarrachuuf sababa isiniif taatee haadha manaa lammaffaa abbaa manaa keessanii taatee yoo dhufte maaltu isinitti dhaga'ama? Baay'ee ulfaataadha. Baay'ee ulfaataadha. Angama kootii yaadatti kennuun baay'ee natti ulfaatee jira. Isin akka keessanitti maal isinitti fakkaata? Utuu dhimmi akkasii isin mudate maal gootu? Yaada keessan koomentii irratti obboleettii keenya kanaaf barreessaa. Yaadni keessan irraa jireenya obboleettii keenyaaf baay'ee murteessaadha. Obboleettii keenya kanaaf dhimmi akkasii yoo isin mudate maal gochuu akka qabdanii koodii duwwaa 2 jechuun itti aansitanii yaada keessan barreessituufi jechuudha. Yaadni keessan irraa jireenya obboleettii keenyaa kana gara fuulduraatiif baay'ee murteessaadha. Ulfaadhaa galatoomaa. Ammallee itti fufnaa jechuudha. Namoonni chaanaalii koo haaraa taatan adraa keessan subscribe gochuun like gootanii akka na hordoftan akkasumas koomentii akkanaaf barreessitan kabajaaf jaalala obbolummaatiin isin gaafadha. Obboleettiin keenya kun immoo kan isheen nuun jettu akkasi. Durbummaa koo fudhachuu hin dandeenye jaalalleen koo maal anaaf wayyaa? Dhugaa dubbachuuf jaalallee koo kana baay'een isa jaalladha. Innis nama gaariidha. Qaamni saalaa isaas xiqqoo mini. Garuu yeroodhuma ana bira ga'uu dafee of wallaala. Isa booda anaan na iyyisiisee qofa narraa bu'a. Gara fuula duraatti yeroo gaa'ela keessa seennu jabaadhee akkan sirraa fudhadhu waadaa siifan seenaa naan jedha. Akkamittiinan amanuu danda'a? Ani nama miira kootiin taphatu hin fedhu. Garuu dhiisuuf immoo maatiin koof kan isaa wal baranii jiru. Akka nuti dhiyootti wal fuunuttis beeku. Garuu ani immoo utuun isa jaalladhu isan dafee narratti lallaafu kanatu hedduu na miidhaa jira. Hiriyyoo tokkotti baay'een inaaf. Isaan baay'ee gammadoodha. Isaan baay'ee gammadoodha jaalallee isaaniitti. Ani garuu sababa kana guyyaa baay'ee bo'ee beeka. Inni ana dhabuu akka hin barbaannee fi nama ana waliin haasa'uu fedhus ajjeesee ofiisaas akka of ajjeesuu natti himee jira. Ani dhiphadheera. Hedduun isa jaalladha. Anillee isa malee jiraachuu hin danda'u. Anaaf baay'ee nama gaariidha inni. Isa irraa addan ba'a yoon jedhee kabaja maatii koofillee gaarii mini. Maal naaf wayyi? Gorsi keessan baay'ee na barbaachisaa jetti obboleettiin keenya kunii jechuudha guys. Dhugaa dubbachuuf dhimmi kunillee baay'ee dhimma ulfaataadha. Obboleettiin keenya kun kan isheen nuun jechaa jirtu guyyaa har'aa jaalalleen baay'ee jaalladhuun qaba. Jaalalleen koo kunii durbummaa koo fudhachuu hin dandeenye. Qaamni saalaa isaas xiqqoo mini. Garuu yeroo ana bira ga'uu dafee dadhaba, dafee laafa. Miira isaa dafee fixata. Anaan na iyyisiisee callisee ma ofiisaatii miira isaa fixatee narraa bu'a. Isa dhiisuu fi maatiin koof maatiin isaa wal baranii jiru. Akka nuti dhiyootti wal fuunuttis beeku. Ani garuu baay'ee dhiphadheen jira. Innillee ana malee jiraachuu akka hin dandeenyee fi akkasumas nama ana waliin haasa'uu barbaadu ajjeesee
ofiisaallee akka ajjeesuu irra deddeebiidhaan natti himee jira. Hiriyoota kootti baay'een hinaafaa, isaan jaalalleewwan isaaniitti baay'ee gammadoodha. Ani garuu sababa kanaa guyyaa baay'ee bo'ee beeka. Jaalalleen koo kun gara fuulduraatti jabaadhee yeroo gaa'ela keessa seennu durbummaa kee akkan sirraa fudhadhu waadaan siif seena naan jedhee jira. Maal anaaf wayyaa? Yoo dhimmi akkasiis hin mudate maal gootuu jettii jechuudha obboleettiin keenya kun gaa'is. Yoo dhimmi akkasiis hin mudate maal gootu? Koodii duwwaa 3 dursuudhaan yaada keessan barreessaa fi ani akka ofii kootiitti obboleettii keenya kanaaf yaada gabaabduu tokkoon qaba. Yaadni ani qabuuf kuni obboleessi keenya kun tokkoffaa qaamni saalaa isaa xiqqoo miti, lammaffaa baay'ee ishee jaallata. Ishee malee jiraachuu hin danda'u. Maatiin isaanii wal baraniiru miti. Kun qofti gaadha gaa'elaaf. Kana jechuun maal jechuudha? Walqunnamtii saalaa gaa'ela keessatti barbaachisaa miti jechuu koo utuu hin taane gaa'ela keessa yeroo seenanitti yeroo hundumaa wal bira waan jiraniif miira isaa akka inni dafee hin fixanneef mala kan biraa dhaachuu danda'u. Isinii galee gaa'ela keessa seenuurraa kun abadan dugda dubatti isaan deebisuu hin danda'u. Akka yaada kootiitti kana natti fakkaata. Isinoo yoo dhimmi akkasiis hin mudate maal gootu? Koomentii irratti koodii duwwaa 3 dursuun yaada keessan barreessaa fi yaadni keessan irraa jireenya obboleettii keenyaa gara fuulduraatiif baay'ee murteessaadha. Ulfaadhaa galatooma. Gara yaada nama arfaffaatti darbina. Namni arfaffaan kun illee obboleettii shamaraadha jechuudha. Ishee immoo dhimmi ishee mudate akkasi. Maatiin koo anaaf jaalallee koo adda baasuuf baay'ee dadhabaa jiru. Ani garuu isarraa adda ba'ee guyyaa tokkoyyuu jiraachuu hin danda'u. Harmeen koo baay'ee ishee dhukkuba. Harmee koo kana baay'een ishee jaalladha. Isheenii ani sababa kee yoon du'ee jireenya kee boriif gaarii mini adaraa kee dhala koo gurbaa kana dhiisii naan jetteetti. Ani garuu isa irraa adda ba'uu daqiiqaa tokkoof yaaduu hin danda'u. Jaalalleen koo kunillee ana irraa adda ba'uun isaa waan hin yaadamnedha. Garmalee wal jaallanna. Durbummaa koos isatu fudhate. Isaaf ulfaa'een ture. Harmeen koo naasuudhaan na jalaa duuti jedheen ofirraa baase ulfa sanaa. Innis kana ni beeka. Si fuudheen badanaan jedha. Ani immoo ammas harmee koof jedheen isa duukaa baduu hin barbaadu. Sababni maatiin koo isa jibbaniif zarii isaaniitu sirrii mini jedhu. Zariin isaanii budaadha naan jedhu. Ani immoo daqiiqaaf isa malee jiraachuu hin danda'u. Maal anaaf wayya maaloo dhimmi akkasii yoo isin mudate maal gootu? Jetti obboleettiin keenya kun gaayis. Egaan dhimmi obboleettii keenyaa kunillee dhimma salphaa miti. Yoo dhimmi akkasii isin mudate maal gootu? Yaada keessan koomentii irratti koodii duwwaa 4 dursuudhaanii yoo dhimmi akkasii isin mudate maal gochuu akka qabdan obboleettii keenya kanaaf barreessaa fi egaan yaadni obboleettii keenya kanaa akkas. Jaalallee koo kana baay'een isa jaalladha. Isa malee jiraachuu hin danda'u. Isa dhabee jiraachuun baay'ee natti ulfaata. Maatiin koo garuu isa hin barbaadan. Sababni maatiin koo isa hin barbaanneef sanyiin isaanii budaadha jedhu namoonni naannoo keenyaa. Kanaaf iyyuu ati isatti heerumtee jennaan maqaatu nu badaa naan jedhu. Ani immoo isarraa adda ba'ee jiraachuun hedduu natti ulfaata. Innillee baay'ee na jaallata. Anarraa adda ba'ee jiraachuu hin danda'u. Durbummaa koos isatu fudhate. Kana qofaa miti ani isaaf ulfaa'een ture. Harmeen koo immoo baay'ee ishee dhukkuba. Yoo ani isatti heerume yookiin yoo ani isaa wajjin bade yoon isaaf ulfaa'uu koo kana narratti bartee naasuudhaan na jalaa duuti jedheen ulfa kanallee ofirraa baase. Innillee kana ni beeka. Si fudhadheen badanaan jedha garuu anammas harmee koof waan hin sodaadhuuf jechaa isa wajjin baduu hin barbaadu. Garuu baay'een isa jaalladha. Maaloo maal anaaf wayyaa? Adaraa keessan yaada keessan naaf kennaa jettee obboleettiin keenya kuni jechuudha. Yaada keessan koomentii irratti barreessaa fi baay'ee dhimma ulfaataadha. Yaadni keessan irraa jireenya obboleettii keenya kanaa gara fuulduraatiif baay'ee murteessaadha. Egaan qophiin har'aaf qabadhee dhufee xumureen jira. Namoonni chaanaalii koof haaraa taatan subscribe gochuun akkasumas yoo jaallattaniitu ta'e hiriyoota keessaniif share gochuun like gochuudhaan akkasumas koomentii naaf barreessaa akka nu hordoftan kabajaaf jaalala oromummaa akkasumas kabaja obbolummaatiin isin gaafachuun barbaada. Torban yaada namoota kan biraa qabadheen isiniif dhiyaadha. Ammasitti nagaanaaf ta'a.